إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. أجبت. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التكوير جانيني. سورة التكوير مكية مكبوت. مكية مكبوت سورة التكوير. آيان إسي دي دمي في سقلي. لكوسي سيمو سديتي. كلمان سيمو دبتك في أفر قفا. كلمة دبتك في أفري. حرفين سيمو دبشني في صدمي سديه. إسين إيغا سورة المسدي بوتي. عجائبة. سورة التكوير مكية سورة مكاتي. آيان نسيدي الدمي في سقلي. لكويس سيلين سديتمي تكا. حرفين كلمان سيلين دبا في أفوري. أي حرفين سيمو دبشني في صدمي سديه جنة. بسم الله الرحمن الرحيم. جلقبا إيغا لمكا ربي غاري تهيتيني. من سره أن ينظر في يوم القيامة إلى يوم القيامة. نمني قيا قيامة لالو فده. نمني قيامة أركو فيتا. نمني قيامة لالو فده. أكواني جان أركوت نمني لالو فده. فليقرأها قرأوا إذا الشمس كورت خنها قرأوه بتدبر معانيها مع ناس قلال لها قرأوه إذا الشمس خن. إذا الشمس كورت خنا نمني قلال له كره. أكما وان قياما در قياما خيس اجوتي. أكما وان در قياما خيس جروتي قياما كوان أركيتي سدور لفخ كيسي جتشو بس در غوتي سدور لفخ كيسي كما جي نبي صلى الله عليه وسلم. نمني قيا قياما أركو فيتن إذا الشمس مغراج. الله عجائب دبين سي جبدودا. إذا الشمس إذا السماء انفطرت دا أي أما ستيانو ينيو إذا ويلي غنامتي إذا السماء انشقت يجرخاو. إذا السماء انشقت يجرخا ونندنو قياما في دي الدري لفخك كايجي دري قياما في دي سبرخاي. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقتي. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت. إذا الشمس كورت خنارهم قاعدة دوبة. إذا الشمس كورت خنارت ديراتي نمني دري قياما داوچو بربادت. إذا الشمس كورت مقراج رفت قياما تنما. إذا الشمس كورت يقعد ولمرمتي بدد دربمته سنقيا قياماتي غاف عدو ولمرمت جچودا. وإذا النجوم انكدرت يقع ورجلين سمير هرچاته. وإذا النجوم انكدرت غاف ورجيوان سمير هرچاته. افتين نسيلين الراحة كمي دكانويته جچبو. وإذا النجوم انكدرت غاف ورجيلين سمير هرچاته. تكاو نور سيا كمي افتين نسيل راحة كمي دكانويته. وإذا الجبال سيرت غاف غاروان اللين بكا ديمسفمتي. غاف غاروان كن بقافمتي بكا ديغمتي. غاف غارن دنيا كن ديغمتي بكا بقافمتي. وإذا العشار عطلت غاف هشان غالا رمي باتي خدن اللين أنفمتي. غاف هشان رمي باتي خدن اللين أنفمتي. غاف هشان غالا رمي باتي خدني كنمني أكان جالة على دهات تجاني تأبان إيغو وقام باتي خدن جيس أبان إيغا برايمال تندقو قال له الندوب عدلو ملجا قال لي من منسى بدو دا قلت من متخيتو ما كان كاي خطير أبما تنابجت أبان إيغا نجالة تمتي دلو دهات تجاني جالة. Baatuma lama hafee fi ama tokko dhalti. Hayyee hashaa rimaata akkasitti abbaan jaalatu sun gaafa ontee abbaa nama tiisu dhabde jechuudha guyyaa qiyaamaa. Ontee nam tokko kan isiidhaaf haajaa qabu tokko hin jiru jechuudha. وإذا العشار عطلت gaafa hashaan rimee baatii 10 illeen oonfamte gadhiisee abbaan ka eessa jiraa horii abbaan. Dirree qiyaamaa keessatti hashaa tiyyaa hin waan ejjitu bar. وإذا العشار عطلت gaafa hashaan rimee baatii 10 oonfamte. وإذا الوحوش حشرت gaafa bineensi gaaraallee wali qabamte dirree qiyaamaa keessa sibira dhufti bar. Yaa arba, yaa leenca, yaa qeeransu, sibira guutu, yaa loone, mee hoolonni, imboo loowwan, aboo gaallan, loowwan ree, arba, leenca, qeeransa, waraabu, hundi bineensi gaaraa as jaa'e waliin tuqu, naman tuqu, namuu caljeetu bee jaajja guyyaa sun. Eega eegam. Ammoo hawurra ejjinaa teessatti duruu kaafame jedhu murteessa. Bineensonni amma waa dhufeemi amma dhufu jira. Amma dhufe oggu dhufe sun maal godha faajiiqa. Eega oggu dhufe kana nama walirraa kafalachuu dhufa. Bineensi gaaraa hundi yaa'ee dhufa bakka namni jiru kana wali qaba rabbi. Loowwani re'eedha nama loowwan kan durii ka ammaati ka qaqqalame hundi ka'e boo'ichaa dhufe. Neefkaa warra keessaniiti neefkaa keeti dibichi keetii dhufe boo'ichaa. Ajaa'ibaa maaliif dhufa jiika? Amma ati uleen cafeete sirraa kafaluuf dhufa. Amma ati uleen cafeete loowwanis loowwan qabanii dirqi qabanii cafaqanii jira. Ati sumaan na gube yaa neefkaa kanana. Loowwan warra keessanii. Ka hadaantii isin jaan fuutee hiitee. Neefkaan guyyoo uruu namaa dhaga akkasii lolteen akka waan namaa ta'e inni waa wii nama. Akkamiin neefkaa hatticha jettee neefkaa kana hidhanii akkasitti funyaan isaa afaan isaa akkasitti mukatti hidhanii mukatti maranii itti maranii funyaan kana keessa. Ati sumaan na guba. Fuuf kan neefkaan jiru wallahi. Ijoollee akkasitti tumtuu jira astaghfirullah rabbi nu araarama. Gaafa ijoollee wayii loowwan bilaashetti. Gatar keessa maramte. Maata. Akka gatar keessa. Haa maramtu yaa aduun maramuuf teesse. Akkasin loowwan wanni dhufaniif walirraa kafalachuuf dhufan. Nama isaan zallamellee himachuuf dhufan yaa. Neefkaa isaa badha ofitti hin tumin takka. Qoonqoon agabsin lama. Loowwan yoo dandeesse haqa isaa ofirraa guutii jiraachise. Yoo haqa isaa ofirraa guutuu dadhabde ofirraa gurguri. Yookaan sin dhiisan agabuna oolchu yaa Rabbi jedhirree qiyaamaa sun keessa dhufe. Rabbi yoo naasiroo naa gaafadhu jedha. Hidheeti mukanna goggooysee muka jala achumatti hin meerechaa wali beela yaa Rabbi jedha. Akkasii wajji uleen gubbaarraa na ejjitii na cafaqe jedha. Loogoo wanni kaaniif tana. Eega namuu haqa isaa walirraa kafalate booda كونوا ترابا jaanaa biyyee ta'a jaanii dinagee kunuu biyyee ta'a. Qoshoshoshosho bakka tanaan dhumee nagartu biyyee ta'e كونوا ترابا kun akkas. Kanuma ka'ee biyyee ta'a oduu hin tumne. Oduu surraa kafalan. Oo rabbi na jaanu haa baasu. Amiin. Gaafa ijoollee tumne loowwani. Namu haqa isaa barbaada dhufa guyyaa sun laa. Tumtan namu kan hin tumin ni jira. Jiru loowwan tumtan. Hayyee. وإذا الوحوش حشرت gaafa bineensi gaaraallee wali qabamte. Arbi kadi gurra isaa bal'aa san qabaf godhee kadi sibira jecha. Sin tuquu barga. Leenci kanatti immoo galda'u kun jemme akkana miskiina ta'eeti buukii gaddachaasee akkana dhufee ija dirree qiyaamaa keessa. Leenci hamaan kun. Qeeransee hooka adaba hin qabne kun. Akkanuma akkasi boonaa deemu kun. Eega akkasi laqajje. Haa namni irra miskiinaalee waa jira guyyaa qiyaamaa. Guyyaa maal qixaaxamaa midhaan puqaaboo. Si qixaaxuu dhufa malee. Warra bineensa tuqe. Warra bineensa tuqe. Warra bilaashuma bineensa gatu faaqa. Bilaashuma nagatee nagaa naa gaafadha ka jedhu. Ajaa'iba! Ifiifis walirraa kafalata. Akka wal tuqetti walirraa ni kafalata. حتى تقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. Reetii shanyoof amma kafalamutti reetii gaafaa irraa jeeni. Reetii shanyoofi kafalama ta gaafaatirra. Gaafatti kaayanii guyyaa qiyaamaa dirima isin addunyaarra si dirsa sun takka jedhanii ofirraa dirtiin jechuudha. Ajaa'iba! Maal ijaa ilma namaati gaa? Maal yaa bani aadami daranii jechuu bar. Gaari ni fuuti dachiin bal'oo mire. Dachiin bar dachaa lama deebite hedni heddummin bal'ina. Wa idhal ardu muddat yaa bar gaafa dachiin gargar bal'ifamte. Bakki gaara kun dhooqon irraa ka'uu wayii lafa xiqqoodhaa. Bakki gaarri mul'ataa kun irraa ka'uu diigame gaarri wal qixxaatte wanti wayii lafa xiqqoodha. Dhooyni laga gafraas yoo guutame lafa xiqqaadha. Hallayyaan agartuun hundi kana goole gad diriirte lafa xiqqoodha. Muddat jechuun akkasi bal'ifamte ka. Gaarri gurraa ka'ee dhooyni diriire bar guuta diriirte dachaa meeqa bal'atti. وإذا الوحوش حشرت gaafa bineensi gaaraallee wali qabamte dirree qiyaamaa keessatti. وإذا البحار سجرت gizee gaafa torban baaraa kuni ibidda taatee shidamte. Gaafa torban baharaa ibidda taatee qabsiifamte jechuudha. Didichaa fi balbala isiin ol balbastu. Ajaa'iba jetta. وإذا النفوس زوجت gaafa lubbuulee wali qindeeffamte. Gaafa lubbuuleen shariika isiitti qindeeffamte jechuudha. Jallaan jalla qindaawee. Ayyee jallaan jalla qindaawee qooqaan qooqa qindaawee ni jenna. Takkaahu gaafa lubbuun qaama isiitti qindooytee qaama deebite jechuudha. Gaafa ruuheen hundinuu qaama isiitti deebitee qaama qindooyte jechuudha. وإذا النفوس زوجت gaafa lubbuuleen qaama isiitti qindooytee qaama deebite. Takkaahu gaafa lubbuuleen shariika isiitti qindooyte jallaan jallaa wajji kaafame. Qooqaanis qooqaa wajji kaafame. Gaafa lubbuunis shariika isiitti qindooyte jechuun ni ta'a. زوجت akkasi. وإذا الموءودة سئلت gaafa ijoolleen dhimatti ajjeefamte illeen gaafatamte. Gaafa ijoolleen dhimatti ajjeefamte gaafatamte. سئلت gaafatamte akka waan dabarsee. وإذا الموءودة gaafa ijoolleen xiqqeenyatti awwaalamte illeen gaafatamte. Gaafa ijoolleen xiqqoo dhimamte ijoollee xixiqqashoo dhimatti ajjeesan. Tani haadhaa fi abbaan waan nyaachifnu hin qabnu hiiqi jedhanii qabanii boolla qotanii itti darban. Xirracha baqeessanii keessatti naqan. Hallayyaarra geessee itti darbu. Bishaan geessee bishaanitti darbee ajjeesu. Boolla sagaraatti darbee ajjeesu. Yookaan qalee ajjeesee boolla sagaraatti naqu. Ajaa'iba! Takka tan diqaalaa dhalanii haatinii fi abbaan yookaan haati diqaalaan guddisuu danda'a miiqi jettee boolla darbitu. Ifumaa waan sun daleeydee. Ajaa'iba! Tunis mawuudoma sun seenti. Gaafa ijoolleen xiqqootti ajjeefamte gaafatamte. بأي ذنب قتلت mee badii maal qabda ajjeefamte gaate hoo kan Rabbiin jiru. Mee ati hoo xiqqashoodhaa mee ati maaluma balleessitee takkaa naman tuyxe naman dhoyne waan namaan hanne takkaati. Mee ati waan daa'imaa mee ati hoo maalumaaf si jeessa ijaa mucaa. Gaafa Rabbiin jiru mucaadha. Haa abbaan harma biree ejju. Haa haati akkas goote harma biree ejjitu. Haa haati diqaalaa dhaltee darbitu sun harma ejjitu. Haa diqaalaan sun dhuftee harma. Kunoo tanaan na darbee naa gaafadhu yaa Rabbi. بأي ذنب قتلت ati maal balleessitanii hoo daa'imaa guusumaa dhalattee mee maaliif si darbite gaayyoon ta'e tun kan Rabbiin jiru. Ee kaamee naa gaafadhu kaa kunoo yaa Rabbii kiyya kan isiin jettu. Kanaat hirma si bira dhaabbattu. Kan naasuu mudhi marrimaan udduun si bu'uu gahu. Rifaatuu sanii dhufa jechuudha. بأي ذنب قتلت badii maaliif ijjeefamte? Mee ati badii tam qabdaa si jeesan warri keessan kun karaa lolaa irratti. Mee ati hoo maaluma balleessitee si jeesan warri keessan kun? Kun yaa Rabbi hirma ija naa gaafadhu jetti isiinis. Haa egaa dubbiin deemuma jirti jawaabni ganaadha. وإذا الموءودة سئلت gaafa ijoolleen dhimatti ajjeefamte illeen gaafatamtu. بأي ذنب قتلت badii maaliif ajjeefamte yaati hoo yaa daa'ima kana na kan Rabbiin jehuuni. بأي ذنب قتلت badii maaliif ajjeefamte ati hoo yaa mucaahii kan Rabbiin jehuun. Nam meeqaatamii meeqaa ijoollee fixee bara. Nam meeqaatamii meeqaa rimee eega nama ta'e booda rimee ajjeesee garaa darbe. Rimee garaa keessaa baasanii ajjeesanii darbuunis kiniinaan ka takkaa'uun marfe'een takkaa'u summii biraa dhuguun hammaan mucaa kana dhalee guddisu haanarraa du'eenarraa bahu jedhanii garaa keessatti summiin ajjeesaniif irraa baasuulleen sunuma seenti. Qutilat, ajjeefamte. Maaliif ajjeefamte? Sunis guyyaa qiyaamaa Rabbiin qorannaarruma gahuu jiraata. Warra isumaa fayyaa qabee oduma ciicciq jettuu biyyeen awwaaluus akkasuma. Gariin eeguma guddattee jabaattee daaddaa amata jahaa torbaa geeyse koottu mee abbaa armaan achi yaanaa jee fuudha. Edaa haadha abbaa wal mari'atan haa duutuuhi. Hedduu dhala akkas godhani. Koottu abbaa armaan achi yaanaa jaa. Abbaa eessa yaana gaa? Abbiyyee horuu yaanaa gaa jettee kolfa isii jala deemtu kana garaa jabeenya isaanii ilaala. Hogguu hallayyaa irra takkaa'oo hallayyaa eelaa irra hogguu ga'e mee gallaali bakka tana yaan jee mucaa. Hogguu isiin gallaalte akkanuma mataa qabee itti gadi darba kotte ofirraa gala jechuudha. Ajjeesee. Oo biyyuma teenya tanattu akkas ka godhe jira bar. Oobruu dhaqeetuma boolla qote akka nama muuza dhaabuu deemu boolla qote hogguu boolla qote Otu mee mucaa horuu dhayinaa uma jee mucaa. Abbiyyee horuu yaa naga asrii bar. Eekoo qonqolowwanii finnaan siin jee mucaa. Haa abbiyyee taatuma jala ceete kaa mucaan niin bareedeettee jaa. Araba tana fakkaatti jaa walla. Inni niin gurraacha jee cilmicha jaa. Isiin niin bareedeettee mucaan bareedu jaan. Mucaan tun bareedduudha tiyyaami macaa jaan. Ah bareedduu rabbumaa uumee biree silaa rabbii kenneefi. Mucaan tun bareedduudha tiyyaa miti ani fokkotaadha. Wayin bareedu. Ajaa'iba. Ogummaa ilma namaa kana. Akamoo mucaan tun teetu baadhii isi kaa. Mucaan tun tiyyaa miti fokko bareedduudha ani wayin akkana bareedaa miti. Jaartiin tiyya nama hojii galteetuma nama irraa fuute malee abadanuma jedha. Guyyaa boodaa kottu ooyiruu dhayna. Fuudhe. Hogguu ooyiruu dhaqe. Mee kun wallayyaa tana gallaa jedhuma jeen qaba qoqa tana hogguu gallaalte ittuma gad darbe. Allah biyyee hogguu isiin jette ittuma gad ta'e oduma isiin jettu ukkaamsee biyyee irra cillim godhee irra dhiichisee dhiitee warra dhaabee biraa galewi. Ta'uma teenya tanaas biyyuma tana jirti tunis. Akkasii haatee oguu mucaa dhabde alla mucaa tiyya mee eessa jirti jettee waqta makriibaa kana. Alla mucaa tiyya nagarree ganda keessa cacai. Gandi himaniif qaareefu abbaa jala achi deemtii himi janiin. Gisee akkam asrii booda boqa asruma galgalaa tana abbaa wajjin armaan achi kutan jette janiin kaa karaa horuu agarre gaafadhu abbaa quba qabaa. Oggu kaanu ee jechuu jiraanii beekanii miree gaafadhu abbaa. Amma boo isee ogguu mucaan si wajjin hin deemtu anna jala hin deemtu ee ussi wajji deemti garree. Kijibee miree amma ragaatti baan poolisii yaaman poolisiin qabe. Fidii deebi mucaa bakka geessite ogguu takka kabalaa fi zew zew godhan. Naanaaf irraa na dhiisaa jeen kaaniin awwaale. Obbaasee akkasii qotee baasisiisanii reeffa mucaa. Awwaale jechuudha. Bi ayyi dhanbin qutilat guyyaa qiyaamaa warri kanaa kun ka'a. وإذا الموءودة سئلت gaafa ijoolleen xixiqqoon ajjeefamte gaafatamtu بأي ذنب قتلت badii maaliif ajjeefamte yaa mucaatilleeni mee badii tam qabdaa si jeese mee qaallichi kun mee ati maal balleessiteeti boolla qootee uruu geessee si jeese jedhamee gaafa ijoolleen sun gaafatamtu. وإذا الصحف نشرت gaafa galmeen dalagaa ilma namaa gargar banamtee harka nama keessa kaayamtu. وإذا الصحف gaafa galmeen dalagaa ilma namaa نشرت addaa banamtee harka keessa nama kaayamte. Namuu harka isaa keessa kaayamteef banamtee. اقرأ كتابك jedhaniin qara'e mazgaba kan kee kana jedhaniin. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا atu arraba irratti ragaadhaa qara'e jedhanii galmee isaa tabanamte itti kannanii. Duuba ni qaraa jee duuba mazgaba isaa ni qaraa. Guyyaa akkanaatis akkas daleeyde guyyaa akkasiitis akkas daleeyde jechuu qaraa gaabo. Guyyaa akkasiitis akkas goggoote guyyaa akkasiitis ilmoo ajjeefte. Guyyaa akkasiitis ilmoo ajjeefte guyyaa akkasiitis mucaa akkas goote. Guyyaa akkasiitis zinaa daleeyde guyyaa akkasiitis harka ni fuute. Guyyaa akkasiitis ni qaqqabatte guyyaa akkasiitis akkas goggoote. Guyyaa akkasiitis ooruu namaa hatte guyyaa akkanaatis akkas daleeyde. Qaraa haa duuba akkasin ragaa firra baha eega ragaa firra ba'e booda galmeen tun tiyyaa miti wi. Ta eenyuuti booy ani niin beekaaree galmee tana ollee na jijjiireni. Aboo sitti hin jijjiirre malaayikaan teetuma sii katabde hojiidha. Malaayikaadha ee yaa rabbi malaayikaan sun waan hin jirre na katabde mee isa jiran isaan. Kunooti bar isaan odoo ragaa keetiif bar arma jirani arma ijaajjani. Mee isa jiran jarri sun kunooti. Yogguu jarri dhufanii ragaa baana jaan jara kanaa ee. An jara kana takka harkeetu hin beeku. Yaa Rabbi, jarri kun baalaa gaaraa kiyya wii. Ajaa'iba. Jarri kun baalaa gaaraa kiyya. Ragaa isaaniin qeebaltu, ee ragaa isaaniin taqabbalu. Waan hin jireen akka taphani. Eenyu qeebaltu dubarra? Lubbuu tiyya tana taate malee hin qeebalu wii. Lubbuu tee malee hin qeebaltu, ee hin qeebalu. Akkasin Rabbiin afaan cufa. Al-yawma nakhtimuun taate duuba. Arra afaan isaanii cufna, wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuuna. Qaamni isaa kun akkanuma ka'ee lafa haasa'a. Harki isaa ka'ee dubbata. Sarbaan isaanii dubbata. Qilleen cidhaanii dubbatti. Yaa Rabbii, anu ulaa dura na dhiisee ol seenee bar jette. Seente haraam keessa akkasin ragaatti baate ka. Eessa baasaa jalaa dhaqa. Bakki jalaa dhaqu haftee bakki itti dhokatanii jirti. Amma bakki itti dhokatanii zinaatti dalagan numa jirti jedhan. Sarbaa kana duraa bakki itti dhokatan numa jirti hin jirtu ka. Qillee jedhaanii tanu eessa birraa keessee zinaatti dalagee. Qillee jedhaanii dalagee eessa kaayyatteeti sitti nas deebi, amma sun wanti tun booda ragana baatettee bakka kaayyattu takka haftee. Hin hafne ka. Mataan isaa sunuu fedhee raga ba'a. Dubbadhu atis meeshaa guyyanii mataan isaa kunu aboo ani faana ukkaamsee kun ochoo. Akkana qaamni kun jemme ragaa ba'a bara. Haa, bakkitti dhokatan ni jirti. Hafteemma hin hafne wallahi. Bakki takka tan Rabbi duraatti dhokatan. Bakki takka ta qaama fi duraatti dhokatanii hamtuu dalagan. Takka nafne ijoollee, Rabbi sodaadha. Rabbi haa sodaannu la. Oguu lubbuun hamtuu isin jajjaalatte, qiyaamaa if dura qaba. Oguu lamnu hamtuu lubbuu isin yaadatte, qabrii if dura qaba. Oguu lubbuun teessan isin yaadatte, ragaa guyyaa qiyaamaa qaamni kiyya kun na himu ta'a miti, ragaa yaadadha. If eeggannaa godha. Addunyaan isin hin ballatin. Akka nama balloo jiruun seena. Akka nama mana hidhaa jiruu keessa. Akka nama mana hidhaa jiruutti of laala. Oguu halkan kobu yaatan sun sulluq sulluq dhala wajjin. Akka nama mana hidhaa keessa jiruutti if laala. Dukkana keessaas qaamni kiyya na wajji jira, ragaa na baha of gallaala. وإذا akkasii وإذا الصحف نشرت, gaafa galmeen dalagaa ilma namaa gargar banamte, hayyee abbaaf kannamtee qara'ii dubbisi gaafa jaaniini. وإذا السماء كشطت, gaafa samiin diddiigamte. وإذا السماء, gaafa samiin كشطت jechuun diigamte, bakkaa buqqaafamte, diigamte, walin maramte, kaafamte, boo banamte ga banaa taate dubbiin eeysaa jira? Jannata malee waa takka hin jiru. وإذا السماء كشطت, gaafa samiin gartee diigamte. وإذا الجحيم سعرت, gaafa jahannam illeen akkaan shidamte, akkaan oogifamte, akkaan qabsiifamte, akkaan jahannam illeen guyyaa sun bobeeysaan isaatti hidhamee didididididi qabu. وإذا الجنة أزلفت, gaafa jannanni illeen dhiheeyfamte, dirree qiyaamaatti gaafa dhiheeyfamte argamte, gaafa jannanni illeen dhiheeyfamte, ayyee قربت لأهلها, warra jannataatiif gaafa dhiheeyfamte, ليدخلوا, akka seenaniif jechuudha. Ayyee علمت نفس ما أحضرت, jawaabni إذا torbanii asikkan namaa fi علمت نفس, lubbuun gaafasi beeyti. Jawaabni إذا kana, ayyee jawaabni إذا إذا dha. إذا 12 achikkan namti إذا 13 janiin. Jawaabni إذا 13ffa'a asuma kan namti. إذا الشمس كورت takka, وإذا النجوم انكدرت lama, وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت. Achi meeqa? 11. 10. 11. 11. Ee. 11 aboo, 10uma ka. وإذا السماء كشطت. بأي ذنب، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت hin borgolee takkuma akkasi 10 immoo meeqa? وإذا الجحيم سعرت 11، وإذا الجنة أزلفت 12. Waan 12n kanaaf jawaabni alimatuma kana kun. علمت نفس, yoggaasi lubbuun beeyti. Maa ahdarat waan dabarfatte waan fidatte guyyaa sun beekuu jiraatti. Alimat nafsun lubbuun beekuufi jiraatti. Maa ahdarat jechuun waan fidde. Waan fidde lubbuun guyyaa sun beekuu jiraatti. Alimat nafsun lubbuun ni beeyti. Maa ahdarat jechuun waan if dura dabarfatte waan fidatte jechuun. Waan dabarfatte khayrii sharrii irraa guyyaa sun beekuu jiraatti. Kitaaba kee dubbisi guyyaa jedhanii san. Guyyaa sun beekuu jiraatti khayrii sharrii sii jechuun. Taatee finne achitti imma falaa jaa Rabbi. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين. Achitti haa. Jannata samii waa qabee ta'ani kuduruma rabbiitiin ta'a. Tichi tana maaltu waa qabee ta'an? Samii hoo maaltu waa qabee ta'an ammoo? Rabbumaa qabee ta'a. Inna Allaha yumsiku samaawaati wal arda an tazuulaa. Jannataa rabbumaa qabee ta'an ka'a. Kuduraa rabbii namanne isin. Amanne. Akka waan wayirra taa'uun godhina. Yoo inni sun jalaa kutten kufuuyi. Hin jaamu gosa. Samiin ni diigamtee dhabamti. Eenyuun? Kulli makhluuqaa gabbu'an. Nabiyyoota qofa. Hattaa Jibriilii gabbu'a. Hundi sana malaayikootaa hundi nabiyyootaa. Namu dirree keessa waliin dhufa. Gaariidha. Way dirreen dirree qaanyiitii rabbummaan nu haa sattaru tajaani. Dirreen dirree qaaniitii rabbiin keenya nu haa sattaru rabbi nu haa araaramu tajaaniif irraa kadhatani amma. Gaari alimat nafsun ma ahdarat jenne jawaaba achi kannine kanname. Jawaabni guutameemi. Gaari amma rabbiin dubbii lafaa kaatu kaase. Qiyaamaa fidee akkasi nu dura kaayilaan rabbiin. Qiyaamaa fidee akkasi nu dura kaaye namni qiyaamaa arkuu feetan suuraa tana gallallaalaa qaraa jee. Falaa uqsimu niin kakadha laan silaa jedhaniin. Laan zaa'idaa jedhaniin. Fa uqsimu jechuun maanatti. Falaa uqsimu niin kakadha. Bilkunnasi urjii guyyaa garteen mul'annee niin kakadha. Aljawaaril kunnas dhokachaatuma ta deemtuun kakadhe. Falaa uqsimu niin kakadha bilkunnasi urjii guyyaan mul'annee dhokachaa deemtuun kakadhe jechuudha. Aljawaaril kunnasi akkasuma dhokachaa tan deemtu takkuma goona. Falaa uqsimu bilkunnas kunnasii fi kunnas maanaan tokkuma. Falaa uqsimu bilkunnasi je. Kunnasiin kakadhe urjii guyyaa dhokattuun kakadhe. Aljawaaril kunnasi akkasuma dhokachaa tan seentuun kakadhe jechuudha. Wallayli halkaniin kakadhe idaa cascasa yogguu dukkaneesse. Idaa cascasa yogguu dukkanti cillim gooteen kakadhe jechuudha. Wallayli idaa cascas halkan hoggaa dukkanti isaa cillim gooteeniin kakadhe. Wassubhi idaa tanaffas subii ganamaa hogguu hafuura baafateeniin kakadhe. Ganama hogguu bakh jalaan jeetii himaate san. Akka waan hafuura baafateetiin laalama kaye. Halkan cillim wali jechaa bulee subii hafuura akka waan baafatu. Wassubii subiin kakadhe idaa tanaffasa hogguu hafuura baafateen kakadhe jechuudha. Halkanii fi guyyaa walitti dhufee hafuura baafate. Wallayli idaa casacasa wassubhi idaa tanaffasa. Wassubii barii isaan kakadhe idaa tanaffasa hogguu hafuura baafateeniin kakadhe. Subii kana hafuura baafate. Wassubii barii isaan kakadhe idaa tanaffasa hogguu iftiini addaate jechuutti fedhe. Hafuura akka keenyaa akka baafatu kana osoo hin ta'in akkasi fakkeesse malee halkan yogguu dukkanti cillim gootee ganama dhufee bakh jee iftiini jechuudha. Wassubii subiin kakadhe idaa tanaffasaan hogguu iftiiniin kakadhe. Takka hogguu hafuura baafateeniin kakadhe. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Innahu quraanni kuni laqawlu rasuulin kariimin jecha ergaan colleen nurraa isiniif fidde jechuudha. Innahu quraanni kun laqawlu rasuulin kariim. Jecha ergaan colleen nurraa gama keessan fidde. Dhii quwwatin jechee. Dhii quwwatin saahiba hoggaa humnaa kan tahe Jibriili. Cinda dhil arshi mootii arshii biratti makiin mijjeeyfamaa kan tahe jechu. Kan Rabbiin mijjeeyseef olii gad deemuu ka. Qur'aana buusee ol deebi'uu. Bu'uu fi koruu kan Rabbi mijjeeyseef. Isan dhibtu. Daakeetuma baha, daakeetuma bu'a. Innahu Qur'aanni laqawlu rasuulin kariim jecha ergaan colleen nurraa gama keeysan fidde. Jecha ergaan colleen gama keeysan nurraa fidde jechu malee jecha Jibriilif biraa baase jechuudhaa miti. Hattaa yasma'a kalaam Allaahi ka je'u faatu dhoorka. Innahu latanziilu rabbil aalamiin ka je'u faatu gartee fassara. Tafsiiru tanziili bitanziili awlaa min gayrihi Qur'aana Qur'aanaan fassaruutu irra jabaadha. Innahu laqawlu rasuulin kariiminiin jecha ergaan colleen nurraa gama keeysan fidde Rabbirraa ka buufte jechuun. Dhii quwwatin saahiba hoggaa ka ta'e Jibriil sun. Inda dhil arshi mootii arshii biratti makiin mijjeeyfamaa ka ta'e kan Rabbi isaa mijjeeyse bu'uu fi koruu. Muxaacin qaaliinsaa godhamaa kan ta'e thamma achitti jechu achi olitti muxaacin qaaliinsaa godhamaa ka ta'e thamma achi olitti malaayikoota keessa ka thamma malaayikoota keessatti qaaliinsaa godhamaa ka ta'e hoogganaa guddaa malaayikootaa kan ta'e jechuudha kan malaayikoowwan qaalii isaatiin hoogganamanii kan malaayikoonni qaalii isaa godhan. Amiinin amanamaa kan tahee kan itti ni daane irraa isin hirrifne jechuudha. Qur'aana keenya itti ni da'uusi irraan hirrisuusi amanamaadha. Akkana jeen Rabbiin amiin jeen. Wamaa saahibukum bimajnuun. Saahibni keessan kun bar waa maraataa miti. Muhammadilleen bar waa maraataa miti jeen. Ka isin maraata jettaniin kunillee waa maraataa miti. Wamaa saahibukum saahibni keessan waan taane Muhammadiin bimajnuunin waa maraataan taane fayya qaba. Walaqad ra'aahu bil-ufuqil mubiin. Walaqad ra'aahu dhugaa Jibriil kana ni arke Muhammadiin alaa khalqihi uumaa isaa guutuu irratti arke suuraa isaa irratti. Suuraa isaa tan Rabbiin irratti uume irratti ni arge. Bilufuqil mubiini moggaa mul'attuu taate moggaa gara bahaatti ni arge. Bilufuqil mubiini moggaa mul'attuu taatetti arge. Wahiya almashriqu karaa bahaati. Moggaa mul'attuu taate jechuun moggaa karaa bahaati. Hayyee oggaa aduun baatu gaa dura iftiinnichiin ol baha. Dura karasiin namaa mul'ata haa. Addunyaa tana keessaa kan moggaan taan golgolaa gamastu dura mul'ata. Tanaaf mubiin jedhamee yaamame. Moggaa gara bahaatti isa arke sadda kani cufe maa bayna al-mashriqi wal maghribi baha seenna hedduu gablaan isaa kani cufte achumatti as bahe karanuma. Karuma aduun irraa ol baatu kanaa itti as bahe itti mul'ate. Hayyi haala immoo gablaan isaa addunyaa tana guuteeni. Gablaan isaa addunyaa tana guutee ka ukkaamse kan. Kana isa arke Nabi Muhammad alayhi salatu wassalaami ra'aa Jibriila fi suuratihi allati khuliqa alayha ay marratayn khajuusan marratan alyo marraan takka tana wa marratan inda sidratil muntaha marraan takka samii keessatti gizee biraa suuruma biraatiin itti dhufa baqa. Suuruma biraatiin dhufaa fi suuraa isaa guddoo suniin arkuun ni ulfaatti duuba. Wamaa saahibukum saahibni keessan Muhammad waan taane wamaa saahibukum Muhammadiin waan taane bimajnuunin maraataan taane walaqad ra'aahu dhugaa Muhammadiin kun Jibriil ni arke uumaa Rabbiin irra uume guutuurra ni arke isaa gablaa 600 qabu arke ka dachii fi samii idduu guute arke, bil ufuqil mubiini moggaa mul'attuu taate, moggaa gara bahaatti kan jiru arke, wamaa huwa Muhammadiin waan taane, alal ghaybi bidaniin, ghaybii irratti wahyii teenya irratti shakkamaan taane, shakkakamaan taane, itti ida'uuf irraa hir'isuu hin shakkinu jee Rabbiin. Wamaa huwa Muhammadiin waan taane alal ghaybii wahyii irratti waan taane bidaniin jechuun shakkamaan taane bidaniinin laaccellotaan taane bidaniinin jechuun qorqodaan taane wahyii teenya isinirraan qorqoduu isinitti hima wahyiin buunaan ka'een inni namarratti jechuudha hoggaasumatti hin ka'a ummata irratti jechuudha. Hoggaasuma ummatatti himaa bar. Wamaa huwa ala alghaybi bidaniininiin bakhiilaa miti isiniif hima jechuu ni taha. Takkaahuu bidaniininiin shakkamaa miti itti ni da'urraan hir'isuu ni taala. Wamaa huwa ala alghaybi bidaniin wahyii teenya irratti shakkamaa mi takkaahuu waa bakhiilaa miti inni bakhiila hin taane qorqodaa miti. Ilmii Rabbii ni hima malee jechu. Namni ilmii Rabbiin beeksise nama qorqodu gaariimi jechu bar. وما هو بقول شيطان الرجيم. وما هو إني وان تاني قرآن هو وان تاني بقول شيطان الرجيم، جتش شيطان دربما تهين تان، جتش شيطان دربما تهين تاني، جتش ربي تملي جتش. فأين تذهبون؟ أيسا تمي جا رب. فأين تذهبون؟ أيسا الدرس قرتني قرآن ربي جلا أريتن أبو قرآن قرامو إيقل أيسا جلا أريتن جتشتين ما فسر إيه هاي قاتا قرأ. فأين تذهبون؟ أبو أزاني جيو مسكين براتشيا. أبو قراتين جيسا نديمة أبو تيمان دعوان جينيان نديمة. فأين تذهبون؟ أيسا الدرس قرتني قرآن جلا أريتن خوتا ديبيا جتشون تا. فأين تذهبون؟ الرب قرآن خنامي إسمان اتباعا جتشون. فأين تذهبون؟ خرجوا نمقبة قرآنني. فأين تذهبون؟ ما إسان قرآن أباتا هيا خرجوا نسنيتش فغنوي خنبوس جبريل أني خنو أني خنبوس رب جي خنر راقم خيسن فدو جبريل جي محمد وامراتا متي شكل لين قبطني دوران الرسول كمان تتهمنا اتهم جنة هاي مي قرآن خنا مي إساني الرب سورة قبطن جي ربي مي إسان الرب قرآن اتباتنا مي هفتي بكت تنباتنا هيا جابر هنافني أدب قدا جتشبو. فأين تذهبون؟ أي سمان الرب قرآن خنا مي اتباتني أي سياتا مي هاي مي قرآن الرب سوف مي سياتا جينما تكاو إيسا قرآن جلا أوريتا مالب قرص جلا ديستا كأنهم حمر مستنفرة أكهر ريقو قتي أكهر ديدو لينك جلا چهوتي ما قرآن جلا أوريتا جينما فرت من قسورة دلتو لينك جارات ديستي مالب كذا قرآن جلا غوغتا أيسا أوريتا جتشوني تها إيسان الرب قرآن تباتا جتشوني تها إيسان الرب قرآن خنات تباتني يجوغنا الرجب تفسيري. فأين تذهبون؟ أي سماني الرب قرآن خنات تباتني الله سوران تنممي أويتي وي سوران تنممي أويتي وي سوران تنممي أويتي نتولتي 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 والله. فأين تذهبون؟ أي سمان الرب قرآن متباتني إن هو إلا ذكر للعالمين. إن هو قرآن خننتاني إلا ذكر للعالمين قرص جني إنسي ملينتاني. والمراد بالعالمين هنا الجن والإنس، أي عالم كم فدم يا ست جن ما في إنسي ده. أي قرآن سلمان قفاف بيخا ملائكة فنبونه أي لووني دين جاي فنبونه إن يفوي جني في إنسي فوي تنافي إلا ذكر للعالمين جني إنسي قول. وما هو قرآن تاني إلا ذكر للعالمين قرص جني في إنسي ملين تاني. لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. أكن لمن شاء منكم سنرانا مفديف أن يستقيم قتلنا مفديف أن يستقيم دريرو هم فديف قرصتها قرآنهم. لمن شاء منكم سنرانا مفديف قرصتها أن يستقيم دريرو خفديف قرصة. وما تشاءون إسوان فيتني برغرفمو إلا أن وما تشاءون إسوان فيتن كتلو إلا أن يشاء الله. يرب ما نسنين فدملي يربين اختيار سني خني أكا كتلو فلتن سني لاف سملي سن خبات يسوا كتلون دندي سني اسم مستقل مستقليمي نما خوف افتن دي توكومي سن يوم شيئان تيجي سني اسوجي جرات ملي akkuma isin feetan sunuu yoonan isin laaffise malee akkuma isin feetan sunuu qajeelu akkuma isin feetan sunuu yoonan ikhtiyaara sun isin laaffise malee jechuudha. Filachuu sun qa'a. Gaarii wamaa tashaa'uuna isin waa qajeeluun feetan akkas jettanii ilaal dubbitan. Illaa an yashaa Allahu yoo rabbummaan isiniin fedhe malee ikhtiyaara isin keessa kaayee jechuudha. Rabbu Allahu Allahni Rabbul Aalamiin Rabbi makhluuqa hundaa kan ta'e yoo inni isiniin fedhe malee isin qajeeluun feetanii yoo jenne gabrichi kuni mujbari dalagaa irra giddama'a waanuma rabbiin fedheen takka dalaga malee ifi takkallee filachuu hin danda'u yoo jenne jabariyyaa jedhamna. Warra gabrichi giddamaadha jiru sun taana. Akkasii miti duuba dubbiin. Gabrichi dirqamaadha hin jennu. Mustaqalliidhaas hin jennu. Kophu ifumaa if danda'aadha kophu ifiif if beekaa. Isumaa waan fedhe akka fedhe tahaa isin jennu. Gabrichi giddamaadha. Rabbumaatu akkuma baalli qilleensi fuudheetti Rabbumaa deddeemeenii akkuma fedhe Rabbumaa godha malee inni fedhii takka ofirraa hin qabuus hin jennu. Warra kazzabuu jira. Gabrichi giddamaadha. Abombolattiin yoo dhuftee qoshaasha lafaa guurte qoshaasha kana bakka feetunuman deddeemsiftu. Akkasuma Rabbiin bakka fedhe si deddeemsisee yoo zinaa dalaydees, yoo shirkii dalaydees, yoo hattees, yoo toltees akkasuma Rabbiin bakkuma fedhe ifumaa si geessa malee ati fedhii takka ofirraa hin qabdu warra jedhuu jira. وهذا قول باطل sun dubbiin baaxili. Maaliif jennaan, hikmaan Rabbiin kitaaba buusee bugus maaltu jira hure? Wanni Rabbiin karaa kana deema, karaa kanarraa fagaadha wanni Rabbiin je'eef, eega ifuma akkasi kan oofee ka fedhu godhu taate, hikmaa wanni Rabbiin kitaaba buusee nabiyyii buusuuf hin jirtuudhaatu dhufa. Haa gabrichi mustaqalliidhaas hin jennu. Gabrichi kanuma if danda'aadha. Ifuma danda'aadha. Dalagaa isaa isumaatu olii qaqqabachuu danda'a quduraa Rabbiitiin malettis hin jennu. Ikhtiyaara Rabbiitii wajjin, mashi'aa Rabbiitii wajjin, ikhtiyaara Rabbiin kanneefi fedhii keessa kaayee fedhu qaceeluu, fedhu jallachuu Rabbiin ikhtiyaara kanneefi laaffiseefi Rabbiin ikhtiyaara sun gabricha keessa kalaqee tanaa wajjin deemti dubbiin. وما تشاءون إلا أن يشاء الله nis akkasii beeka. Nu Rabbiin ikhtiyaara isin keessa kalaqee isinii laaffisee isin garsiise malee isin ifii kophutti if danda'uu hin dandeessan jechuudha. Dhugaadha. Dubbiin kanaatu sirrii malee yookaan jabariyya taata, qadariyyaa warra qadara didu taata. Kara biraa siin kutti yookaan. وما تشاءون isin waa takka isin qaceelu waan feetan إلا أن يشاء الله yoo Rabbiin isiniin fedhe malee, mashi'aa Rabbiitiin malee, fedhii Rabbiitiin malee, ikhtiyaara isinii kennuu isaatiin malee akkanumatti mustaqalliimi isin jechu, mustaqilliimi jechuu isin. رب العالمين Rabbii makhluuqa hundaa kan tahe. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قياما ربنا جانو haa baasu. Suuraan tun qiyaamaa nu dura keeyseemi. Warra gaafa qiyaamaa sun najaa bahu Rabbi nu haa godhu. Allah warra gaafa qiyaamaa najaa bahe yaa Rabbi nu taasisi. Warra gaafa san milkaawe yaa Rabbi yaa Allah nu taasisi. Yaa Allah yaa Rabbi gaafa san nun qaaneessin. Yaa Rabbi keenya guyyaa san nun salphisin. Yaa Rabbi guyyaa sun nun addabin. Yaa Rabbi ibidda jahannamin nun darbin. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi khayrii nu daleessisi. Yaa Rabbi hamtuu irraa nu fageessi. Yaa Rabbi khayrii teenya qeebalamtuu godhi. Yaa Rabbi hamtuu teenya haqaa nurraa godhi. Yaa Rabbi hamtuu teenya dileen nurraa godhi. Yaa Rabbi khayrii teenya qeebalamtuu nuu godhi. Amiin amiin. Amiin amiin. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Biyya teenya yaa Rabbi nagaa nuu godhi. Yaa Rabbi hamtuu qabama nurraa godhi. Yaa Rabbi hamtuu dhabama nurraa godhi. Yaa Rabbi yaa'ii qabama nurraa godhi. Wayyaanee fi jala yaatu yaa Rabbi nurraa dhabamsi. Yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi biyya teenya nagaa nuu godhi. Yaa Rabbi nagaa nuu buusi. Yaa Rabbi balaa nurraa qabi. Yaa Rabbi diin keen faffacaasin. Yaa Rabbi toohidan faffacaasin. Yaa Rabbi jarri yoo dhufte hamtuu nurraa qabi. Qabi jiibo. Yaa Rabbi qabi. Yaa Rabbi qabi. Darbi hallayyaa. Hallayyaa Rabbi nurraa haa buusu. Hallayyaa Rabbi nurraa haa buusu. اللهم آمين. Yaa Rabbi آمين. Darasaa keeysi gartee darasaa keeysi toohidaa Rabbi nu haa godhu. Darasaa keeysi baaxilaa Rabbi nu hin godhin. Darasaa keeysi shirkii Rabbi nu hin godhin. Darasaa abaashita keeysi shirkii Rabbi nu hin godhin. Darasaa keeysi qulqulluu Rabbi nu haa godhu. Darasaa keeysi darsaa Rabbi nu hin godhin. Darasaa keessaa gubbaan darasaa dhugaa Rabbi nu haa godhu. Sheekaas Rabbi nu haa qajeelchu. Sheekota keenyallee Rabbi haa qajeelchu. Karaa abbaa jirullee asaa qajeelchu. اللهم آمين. يا رب. Rabbi aamiin. Aamiin. Jallinarraa Rabbi nu haa tiisu. Aamiin. Hamtuurraa nu haa tiisu. Aamiin. Haasidaa isiirraa nu haa tiisu. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. يا ربي آمين. آمين. يا الله يا رحمن يا رحيم. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. الملك والقدوس السلام. آمين. المؤمن المهيمن العزيز الجبار. آمين. المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. آمين. القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير. آمين. الحكم العدل اللطيف. آمين. الخبير الحليم العظيم. آمين. الغفور والشكور. آمين. العلي الكبير. آمين. الحفيظ المقيم. آمين. الحسيب والجليل. آمين. الكريم الرقيب. آمين. المجيب والواسع الحكيم والودود والمجيد والباعث والشهيد والحق والوكيل. آمين. القوي والمتين والولي والحميد والمحصي المبدي والمعيد والمحيي المميت. آمين. الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الفرد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر. آمين. الأول والآخر والظاهر والباطن الوالي المتعالي. آمين. البر والتواب والمنتقم والعفو والرؤوف. آمين. مالك الملك ذو الجلال والإكرام. آمين. المقسط والجامع والغني والمغني. آمين. المانع والضار والنافع والنور والهادي. آمين. البديع والباقي الوارث والرشيد والصبور. آمين. يا رب مقاخي سقلتمي سقلين سقدن. آمين. يا رب يا نور بس. آمين. يا رب فتنة ورانا نور قبي. آمين. Yaa Rabbi hin dandeenyu dhabamaa qabama nurraa godhi. Aamiin. Waan barbaannu waliin nu baasi. Aamiin. Waan jaalannu waliin nu baasi. Aamiin. Waan jibbinu duraa yaa Rabbi nu baasi. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi rizqii nu bal'isi. Aamiin. Yaa Rabbi ilmii nu bal'isi. Aamiin. Rizqii illee yaa Rabbi nu bal'isi. Aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin. Ilmi amalaata ikhlaasaa yaa Rabbi nu godhi. آمين. Ilmi ikhlaasaa Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Aakhiraatti milkooynu Rabbi nu haa godhu. آمين. Jannataan deenu Rabbi nu haa godhu. آمين. Aamiin aamiin. آمين. Rooballee Rabbi waliin nu haa dhaabu. آمين. Rooba isaa rahmata isaa Rabbi nu haa kennu. آمين. Alla meeri dheebuu qabaa Rabbi dheebuu nu haa baasu. آمين. Alla herartuun dheebuu qabdi Rabbi dheebuu haa baasu. آمين. Alla bakka hedduu dheebuu qaba. Ilaahiin keenya dheebuu Rabbi nu haa baasu. آمين. Wayi dheebuu yaa Rabbi nu baasu. آمين. Yaa Rabbi midhaan nuu tolchu. آمين. Ummata kuufaa yaa Rabbi nu godhu. آمين. Aamiin aamiin. آمين. Yaa Rabbi nu milkeessi. آمين. Yaa Rabbi nu milkeessi. آمين. Diinii duniyaa nu milkeessi. آمين. Haadha abbaa ijoollee tanaa milkeessi. آمين. Hajiru umrii dheereessi. آمين. Addunya rahmata godhi. آمين. Haadha abbaa kiyyaafis rahmata godhi. آمين. Hajiru umrii nu dheereessi. آمين. Aamiin aamiin. آمين. Sheekottii teenya yaa Rabbi milkeessi. آمين. Warra nu barsiise yaa Rabbi milkeessi. آمين. Yaada muraada isaanii guuti. آمين. Addunya rahmata godhi. آمين. Hajiru umrii nu dheereessi. آمين. Aamiin aamiin. آمين. Aamiin aamiin. آمين. Aamiin aamiin. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.